واللان سوسيا ساتين الدنيان تاتي وانغر قداكي سميسا يونغي ستي قب سوسيا ساتين واللان سوميكا كي سولتي بلتي كان بتير ايتي ولان تم ما اغرسي سيما فنبلچود ابجده بياف كي اباك ابو ويرروف غولي اوم غوچ سوك نيساس امت الرت راواتا امن ويررمس ما فنبل سما قود ابون كي قررت ايتامي غربومي بلجتون فلمات أبابي يما في أي يما ساكبة تشوف أرسا كفلون كبسا. كنارتون داونس سنبل تشينس أتونيا كنا ترسيمو أوغنساتين بكلمات تكودم أكرعالين سيناف ساينسي سياسة مولسانيتي كوكودا نبل تشو ديفايدن درول كنجرة موفي ترسيمو تكمان أممتا أنجسون أوغنوتي كودامودان ترسيمون تكما انجفنو في بلسما ولوف امتا ولين جارمون قبسو اغنود اغن ستر سيموتو كما وردوف امتا في ارغم ولون اغنم والكتما ديموكراسي في مرك اوفينو بلچون امتا انجسوف قبسا امنس وبي اغن ستر سيمو تو كما وردوف ترسيمون كو قوداني بلچو امتا ويرارون اي نماسا مرك أوفينو بلچو سافي وامر ساسر بون انغوف دينك ديتو اچو امنا فايدامون امتا كو قودون والرد كاكاسون بلچو قدو قليسة قودت رقالين سينا اكامو لسانت وررو مادوري ترسيمو كو قوداني بلچو وقاكو مسادي دورا اتفايدامودان ورر اوروبا بلچاتوران ترسيمو كو قوداني بلچو كونيس دودا وررو ماتس جدام ترسيمو كو قوداني بلچو والقباتي نيكولو ماكيفيلي هايو سياسا در سيادة مود هايو سياسا وقار بشان دوراتوري برا كل افر جاتمي سغالي انغا كل اشان ددامي ترباتنا مجراتي هايو سينا فلاسافي برريت سارس اتلي كيسا بكا فلورنس جرامت نمال الاتي قدتي ماكيفيلين كو قوداني بلچون مل اوغن سافلة ما اكتي في ترسيمو ساس نمسر ريتك اجسيد اوغن سجال لتمور صداتمو ويجد امان صداتمو فز اجيسون درارون فلجل ترسيمو سياسا كي ستس غارو مار امين يما فلت ملقائن سياساس ترسيمو كانان ارقم اجد ترسيمون ساكونس ورب باير ريتون بلچن ادو دكار يكو مسار راقافة كانو kokodani bitu yokeni mo kokodu chunkuni wan humna ka butoko jira wan humna gudda ka butoko jira wan humna gudda ka bukana kokote akani humna da buta hiso chura malefi yo humni walitru fe yo humni bekumsi walitru fe wan soda butoko jira chura yare kokodani bitu kesa kan kokoda mujira kan kokoda musa gudda da kan kodu sa soda tuda يروهم دما يادا موامي يادا صداتاتو ترسيمو باسي إسا جيما إسا قدى كوكودي بيتا كوكودي كبينة ساساما كوكودي ولتبوسا جيچور كناف ترسيمو كوكودي نبلچو ترسيمو ورقر بومفتاتي اي نمم امتاد ابمسيسون ابينياف وانگاري امني تو كوكبو ساماني كنجراتشو برانيتي كرومنافي سينا امتا دبلتي رقالين سينا أكمل لسانك. ومني تكيرو غبرما جلغلو يوكين يرو كولوني فتامو وري كولوني فتوني أمتوتا غبرون فتان سناكو قوداني أكساني بيتامان غوچوفي كانساني تغرغارماني ترسيمو قوداني بولچوتي ترسيمو قوداني بولچون أمتا بتوفس تركام فينجل قبا أمتا بلسان وبلچ امنا اتساسا جبسني ويرارو ارغ ويراراني بودس امني بلسم ماسا كي ستوري اكا يادن تزغبي دوركون ماليسا توكور كانا غوچوفس غراغر امما امتا قدوتومون ولرد تكاكاسون امتا جمتي اكا وليسا جبسو ترسيمو كو قوداتين ملقو بيسو برباچ سجد ماكفيلين كون سيرنوما إلمون نما إرغا والكتوماني ساقيدو دا حافي توكو والتاي كانغا ديتاي والبولچون جل كباميياس
waan wajjiruudha jechuudha. Namichi gararraa taa'u uummata gajjallaatti bulchu kana bifa gara garaatiin qooda. Kaan umriidhaan qoodaa, kaan saalaan qoodaa, kaan immoo dantaa gara garaatiin qooda. Kaan ofitti qaba, kaan achi bu'u qaba, kaan keessaa hidha, kaan tooftaan inni guyyuu toofta haaraa baafachaa deemaa jechuudha. Warri Awurooppaas biyyoota Afrikaa yeroo koloneeffatan tarsiimoo qoqqoodanii bulchuutti haalaan akka fayyadaman ragaaleen ni dhugoomsu. Hooggantoonni Afrikaas muuxannoo Awurooppaanotaa fudhachuun tarsiimoo qoqqoodanii bulchuun uummattoota isaanii garboomfachuu itti fufan. Tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu kunis bifa lamaan hojiirra oola. Biyyoota Afrikaa keessatti tooftaa lamatu dhimmatti ba'ame. Biyyoonni Awurooppaa tooftaa garagaraa lama. Ingilizoonni yeroo baay'ee indirect rule waan jedhu bulchiinsa kallattiidhaan utuu hin ta'in fakkeessanii namni biyya akka waan bulchu fakkeessanii garuu dudduubaan isaantu jira jechuudha. Warra Faransaay immoo fudhanne direct rule ture kasaanii nama Faransaayitu dhufaa isatu bulchaadhaa waa hunda isaantu murteessaa jechuudha. Warri Ingilizii yoo biyyoota Afrikaa kana dhufanii qoqqoodanii bulchuu tarsiimoo kanatti gargaaramaniiru, Naayijeeriyaa keessatti gargaaramaniiru. Warri fakkeenyaaf Ruwaandaa mataa isaa hodhannimmaa gara warra Tutsii goranii Huutuu irratti biyyoota adda addaa warri dhaqanii bulchaa turan qoqqoodaniiti yookiin uummatuma sana bakka lamatti hiranii yookiin kaabaa kibba jedhu yookiin immoo qomoo isaatiin gargar hiru akka kanatti gargar hiru yookiin immoo amantiidhaan gargar hiru akkasitti gargar qoqqoodaniitu bulchu. Sababiin isaa akkas yoo godhan malee uummanni sun yoo tokko ta'e buluuf hin danda'u. Kanaafuu kana gabroonfataatu warra gabroonfata irratti gargaaramaa ture. Kanaafuu koloneeffata hojjetatu jalqabe kana. Tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu hanga har'aatti uummata addunyaa aarsaa kaffaltiisaa jira. Eelaan tarsiimoo qoqqoodanii bulchuu guddina hawaas-dinagdee fi siyaasa Oromoo quucarseera. Keessaa ba'uuf imalli qabsoo dheeraa deemamus ammallee qabsoo cimaa waan gaafatudha. Hayyoonniif ragaaleen seenaas kanuma dhugoomsudha. Uummanni Oromoodha gittaa gabrummaa jala ture yeroo dheeraadhaaf miidhamaa ture. Qaamni biroo ammoo kan Oromoo addaan qoodee bulchuu barbaadu sirnuma kanatti fayyadamaa ture yeroo dheeraadhaaf. Kun uummata Oromoodhaa miidhaa turee jira. Uummanni Oromoo gaafa tokkoomee ofirraa qolate mirgaan galaa ture. Gaafa ammoo addaan qoqqoodamee gargaratti deeme humni isaa waan bittinnaa'uuf hinjifataan ture jechuudha. Kanaaf uummanni hagana guddaan kun uummanni almost biyyattii kana bakka bu'uu danda'u yoo argite ta'e akka hin baranne godhaniiti. Akka mirga isaatiif hin dubbanne godhanii diinagdee akka hin qabaanne godhanii humna dhabsiisaniiti. Dabrees siyaasaa keessatti bakka cimoo ta'e akka hin qabanne godhamaa turedha. Kanaaf deemee wanti irra fayyadamaa turan kan duraanis haa ta'u kan yeroo Imperial Time yeroo Haayile Sillaasees haa ta'u yeroo Dargis wal keessa yoo ta'e illee ammas hanga dhiyeenya kanatti waggoottii 26-27 turan kana uummata kana qoqqoodanii bulchuudha. Itoophiyaa keessattis yaanni qoqqoodanii bituu kun bal'inaan hojiirra ooleera. Yeroo mootummaa Minilik bulchaa ture yoo ta'e haala hin taane yeroo itti bulchaa ture yeroo Haayile Sillaasees yeroo Dargis even hamma mootummaa kana. Dhufaatii mootummaa Oromoo ammaa kana Dr. Abiyyi fa'aa haga fuulduraatti jechuudha. Qoqqoodanii bituun kun yaada namaa qoqqooduun kun lafa gargar qoqqoodanii akka namni walitti bu'u taasisuun kun bal'inaan Itoophiyaa keessattis mul'ateera jechuudha. Itoophiyaa keessa yoo dhumnes tooruma kanaan ilaaluu dandeenya argitee duraa Oromoon yoo fudhatte Oromoon amantii mataasaa kan waaqeffannaa kan waaqaan bulu qaba.
kanaafu ummata kana jijjiiruuf maal goota eenyummaa kee irraa si buqqisaa deemu collective identity kee akkati gadhiiftu godhaniitu divided isaa loyaalitiin isaa identity eenyummaan isaa gargar hiramaa jechuudha. Ummanni Oromoo jaarraa 16ffaa keessa ummata tokkummaan humna diina isaa cabsuun seenaa addaa hojjeteera. Haa ta'u malee jaarraa 19ffaa keessa meeshaa waraanaa ammayyaan humna ittisa ummata Oromoo cabsuun garboomfachuu danda'eera. Yeroo sanaa kaasees tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu ummata Oromoo irratti raawwatamu eegale. Jaarraa 19ffaa keessa mootummaan Hawwaa Habashaa yeroo babal'achuu jalqabu gargarummaa hawaasaa Oromoo kana keessa jiru kana hundaa dhimmatti ba'e jechuudha. Garii ofitti walii wajjin walii galtee waliin gochuudhaan inumaa humna godhatee Oromoo kaan irratti duuluu eegale jechuudha. Garii ammoo yoo nagaadhaan harka kennitan qabeenya keessan isiniin dhiisaa, aangoo keessan isiniin dhiisaa jechuudhaan akkasitti ofitti qabee jechuudha. Warra didan immoo humnaan cabseetu sootooftaa garaagaraa dhimmatti bahee jechuudha. Egaa yeroo sanatti Oromoon wal gidduutti wal hubannoos tokkummaas waan hin qabneef tooftaa mootummaan Habashaa dhimmatti bahe kanatti kanaaf saaxilamanii jechuudha. Tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu farra tokkummaan bilisoomuuti. Kanarraa kan ka'e qabsoon uummata Oromoo harca'aa ture. Uummanni Oromoo wal waamee wal dhageessisuu dadhabe. Lafa kee irratti iyyuu kan ajaju lafa kee irraa buqqisanii siif lafa kee gargar baasaniitu siin nama garbaa godhanii lafa si kaa'anii dachee kee immoo hin fudhatan dachee kee irratti simiti kan ajaju. Oromoo waanuma irratti ajaju yoo hin qabu ofirrattas ajajuu hin danda'u waan fedhii isaa haasa'achuu lafatti haasa'atus hin qabu. Bakka isa kanaa maal godhan isaanii caasaa isaanii diriirfatan caasaa kan kee buqqisanii balleessanii duudhaa kee buqqisanii balleessanii. Kan isaanis itti fayyadamu kan isaanii diriirfatan amma gandaatti. Oromoon kanaafuu lafattaa haasa'uu hin qabu. Yooti lama taatee wal argitee dhimma Oromoo nan haasa'a jettee si duukaa bu'anii si qabanii si hidhu. Kanaafuu seenaan Oromoo kan hin agarsiisu namoonni waa'ee Oromoo kaasan waan siyaasaa dhiisiiti afooshayyuu waliin qabaanne jedhanii yoo isaan wal argan isinii waan dhimma siyaasaa haasoftu jedhanii Oromoota baay'eetu. Naannoon tokko yeroo tokko yeroo fincilu naannoo Wallaggaatti yeroo fincilamu inni Qaancal jedha yookiin yeroo ittaan waggaa lama sadii booda immoo Baaleetu fincila inni hin dhahama yeroo kaan Harargeetu fincila hin dhahama yeroo kaan Iluubbaa warri fincila inni hin dhahama yeroo kaan Shawaadhaa immoo fincila humnuma Oromoo dhimmatti bahanii dhahu jechuudha kana hunda. Kun akkasitti bara dheeraadhaaf deemaa tureetu. Bara jaatamoota keessa ka Oromoon bifa qindaa'een wal duukaa socho'ee mirga isaa deebifachuudhaaf kan inni tattaafachuu jalqabe. Barnoonni ilmaan Oromoo walitti fiduu eegale keessattuu sadarkaa yuunivarsiitiitti waa'een siyaasaaf qabsoo bilisummaas barattoota Oromoof haalaan ifuu jalqabe. Walitti dhufanii tokkummaa uumuu eegalan bara 1960 keessa. Qaanqeen tokkummaa kun waldaa Maccaaf Tuulamaa keessattis ni qabatte. Hawwiin gootota Oromoo yeroo sanaa milkaa'uu eegale. Waldaan Maccaaf Tuulamaas kaayyoon hundeeffama isaa ergama isaa waliin daran ballate. Mootummaan Ayila Sillaasees sodaa keessa waan galeef waldaa bu'uura tokkummaa qabsoo Oromoo kaa'e kana waggoota sadii keessatti diiguun miseensota isaa kaan hidhee kaan ajjeese. Seenaan akka dhugoomsuudha. Yeroo Oromoon of baruu jalqabee ture jechuudha sun waldaan sun waggaa lama sadii caalaa hin sochoone waldaan Maccaaf Tuulamaa yeroo waggaa lama sadii keessatti kan inni dhoowwame garuu dammaqinsa Oromoo baay'ee ol kaasee lakkoofsi barattoota Oromoos xinnoo ishee durirra wayyaawaa dabalaa dhufe barattoonni Oromoo waldaa kana keessatti baay'inaan qooda fudhachaa turanii yuunivarsiitii Finfinnee yuunivarsiitii Haayile Sillaasee jedhama gaafas achitti kabarachaa turan. Waldaan sun erga dhoowwame booda namoonni babbaratan kun warri hidhaarraa hafe irra guddaan waldaa
macaftu lama keessatti qooda guddaa qabaachaa turan dhoksaatti lafa jalatti wal arguu fi walii wajjin mari'achuu bifattiin qabsoo kana fuula duratti tarkaanfachiisan mari'achuu jalqaban. Waldaan macaftu lama diigamus ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa finiinsuuf gara dhaaba qabsoo hundeessuutti darban. Dhaabbileen qabsoo Oromoo hundaanis kallattii adda addaan qabsoo finiinsan. Oromoo tokkummeessuun injifannootti fiduuf hedduu yaalan. Tarsiimoon qoqqooddaa diinaa garuu laaffisuuf biraayina. Yeroo namoonni waldaa kana keessaa namoonni yeroo gariin hidhamanii gariin ajjeefaman kaan immoo biyya alaa baqatan. Sudaanii fi biyya Somaaliyaa fa'aatti warra baqatantu ture. Kaan biyya Arabaa itti baqatanii. Namoonni kun immoo alatti dhaqanii maqaa Oromootiin dhaaba bilisummaa ijaaruu fa'aa tattaafachuu jalqabanii jechuudha. Dhumarratti gaa tattaaffiin alaa fi keessaan godhamu kun hundi wal qabatee torbaatamoota keessaa adda bilisummaa Oromoo ijaaruutti geesse jechuudha. Lafa waliin argine lama keessatti kan qabsoo gochaa turre gama dhihaatii Wallagga gama bahaatiin argarge. Humni kun walitti dhufuu hin danda'u ture garuu jaarmiyaansaa tokko ta'ee akka turu gochuudhaaf wareegama gurguddaa kafalle. Akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1991 yeroo qabsoo hidhannootiin carraan bilisummaaf injifannoo harka Oromoo galee tureedha. Haa ta'u malee tarsiimoo qoqqooddaan harkaa miliqeera. Bara 1991 mootummaan ce'umsaa gaafa bugureeffamu yoo ilaalle. Maqaa Oromootiin kan dhufee biyya seenee paartii shantu ture gaafa sana. Shanan kun kan kana keessaa tokko adda bilisummaa Oromooti, tokko Wayyaaneeti ijaaree, tokko immoo IFLO kan jedhamu adda Islaamaa Bilisummaa Oromiyaa kan jedhamu jaarraa Abbaa Gadaatiin hoogganama akka ture. Dhaabni lama biraa immoo mootummaan Somaalee kajaaree Somaalee Abboo adda bilisummaa Somaalee Abboo jedhamu bakka lama bahee tokko Oromoo Abboo Liberation Front of Injinee tokko tokkichummaa humnoota tokkummaa qabsaata Oromoo kan jedhu tokko kan waaqoo guutuutiin hoogganamu jechuudha. Bifa sanaan ture qabiyya seennee manguddoon Oromoo dhaabota shanan kana walitti fiduudhaaf baay'ee tattaafatan. Mootummaa ce'umsaa keessattuu akka humna Oromootti wal duukaa waliin dhaabbachuudhaaf tattaaffii garaagaraa goonullee harki diinaas waan keessa jiruuf akkasitti kan humna isaa jabaatee ol bahee cabsuudhaaf tooftaan isheetti dhimma bahaa turte jechuudha. Egaa sun mootummaa sana keessaa waggaa tokko yeroo hin goone keessatti bahame. Cunqursaan uummata Oromootti hammaachuun qabsoo Oromoo ittuu jabeesse. Walta'insa Oromoof karra saaqe. Keessa alaa Oromoon walutube. Yeroo namni tokko waa sirraan ga'u miidhaa sirraan ga'u peeniin sun miidhaan sirra ga'u dhukkubbiin suni akka ati deebitee caalaa cimtus si godhaa deema. Maanni eenyummaa kee ijaaraa deema. Naashinaalizimii jennuun sabboonummaa si keessatti uumaa deema. Bulee jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi diddaa kana warra deemsisanii duratti tokko lama haa ta'u malee yeroo macaaftu lama tokko lama haa ta'u malee inni kun maal uumee warra gabrummaa kana hin fudhannu jedhu heddumminaan akka isaan uumamaa deeman ta'e. Duratti nama lama sadii afurtu hidhame yeroo 1960s jaatamoota keessa fudhatte namoota muraasaatti hidhame. Isa booda garuu namoonni heddumminaan hidhamutti kan hidhaa sodaachuu dhiisanii isa kana booda iyyuu falmiitti seenan qawwee fudhatanii. Kun maal jechuudha? Gabrummaa jibbaniitu qawwee fudhatanii daggala seenan jechuudha. Qabsoon uummata Oromoo boogaa kan yeroo gabaabaati biti batoo gara dhibbaaf waggaa 140 olidha. Qabsoo yeroo dheeraa kuni akkuma cimdisa walirratti buutee iddoo har'a kan nu geessisteetti. Malee ol ofii sadii waan dhufu miti waan tokko. Yeroo maaltu kaase? Badadii gadadoo uummata irratti turetu kaase. Jiraachuu dadhabuutu immoo kaase. Jiraachuu hin danda'u taanaan na qabsaa'a gadi ba'aa jedhe. Qabeessoo ta'e inuman falmadhaa jedhe. Mootummaan yeroo darbe kana heera mootummaa eeguu hin turre.
هربوت بنا بتي كوي يوم بدي أقافو كوي تبى تكوسينجر فينجر وكاسينجر قروا كسب وقول شما توري ماليف إيجار ساساتو إيجار سناموتا مراس هفتور إيجار ساساتو نموتا فايداف وفجراتشو سوداف وبريساني ليراتشو داف توري أمني أرومو تقوم منك أبصاي بلسوموف عرسا قد داقة فالير أويفي أماتين قوتو تورومو الدوس تون كم مليونو تاتو داندي أغن سيارم سا ترسيمو تقوم ما فايدامون أبصو أغن تقوم ما نوو ما توري نيم الكاي بيفتم بلسوماس انجفنو والين أمت أوروموف باتي بي أورومو في باينا هواسا أورومو وجين هواسا مو غوسا غرغرا قبو كوتا دداتي ولرافغاتي جرو وليت ديمو فچران كدين توري امانتي غرغرا وردو فكنا اكيكتو كجلت حقق ابدا حقكيتيف قبصار يداني وليت غورميسون تبان توري غرو دالوتا توكو چالا فيتو مالي سادركاتي كنوا كومو غا فرانشان اندرون بيي كينيا كيسات مولاتتي سادركاتي نامني كينيا دانغادا دانغات ترغغو في مونغودون ديراف دالان هودنو هاواسانور ولتوكا كنما توكوت ولتوكا سادركات سوتشو داندين غيهچودا جاركودا جا اسيت وغاد يبشينا ويبشان يا ستي هرمونا كورموتي بورانا كبي هما راياتي حراري كبي إسا كبي هما كاميسيتي أكساباتي كي سامنكوني توكوم ما ساتي جوچو عجرا هرمو توكوم سون هدو الفاتا توري حواسني ركون اتجمنان قدبي افرار لولي إساني ساتو ورقانيس افرار وان تدابتف همني هارومسا سني انت الفمي انا كسي تلالا وفين اممي سنتين همني ججيرا ما سنتو يسقيبه دلچه جتشو همني التي سنمو علم ارموت ايت ارغمي اكا ارموت تيادي اكا ارموت تدبتي وان حواسني اتركت سنه قدبه افمان دبتي كنواسني كبين نسانيا تماجروس إفمان دوبته كنواسني سياسات أنس ميت أماجرو كمبولا جروس نمو بلوتين أكتئي وغنما كان جروس نمو بلوتين أكتئي كبين نساسا كسام أماجرو غبئي إفان دوبته زرفور ورقون هم نججيرا ما تأيد ألا تهجة چولا كان دلچة إنوني هواسط دلچة كأيرو في قررت دلچة we can't deny this وفين اندلني عما كوني مال في دي جرقوني وانت إسان دوبتن وان أورومون يتركت يوكين يتمداي يوكين يروحون يتشينكت وان تف ومن أورومون جرك نجارجارو أفكتاتي كي therefore the unity وان تجنكون عم ألبيجت شود ومن أورومون أكما ميت أتر سيموك كوداني بالجوارك بواتر سيموك أبسوتك كم ماسرجون وايو فيسا أو في مرتيس ويجالير تر سيمون تك كم أوغن سيارم صافا يدامي توكما أمان يورومو سبوت سبلموت أمات توتا والينكبوس جابيسو دندير أمات توتاس غرا انجفن نوت في دير استراتيجين هم نجي جيراما كون اتفا يدامي كيسا توك أبشالوما قداس كان اتمولسي سباف سبلموت درو جنو جاتشو دندول For instance نانو أمارا ديمامي وانو جتمني عادت ومن كن ديمه دوري بيجي كن خي ست برهون دنو ميد امانه صدركان اسا ولا جالو ملي ومني اك امتا تيميد امانه بك هون دو ما دقيلالي وربات حالن تجراتو جرين اسا ركن اسا ميرغ ديموكراسي اسا ولالتون دنو والفكات وانت اسا زيرفور امتا كنا وجه ولي وفني حججون اي ثينك ابشالو ما غدا ارغتيو تاي it was a turning point من رمودا امتا امارا وجين وليغلون اسا it was a turning point امتا كبا وجين وجتشون اسا امتا سومالي وجين وجتشون اسا كامبرو وجين وجتشون اسا it was a turning point همنا سميد وفدى موسانا همنا دبسيسا يتشونا ان اكس تلالا همنا ججيرما كن وجين اني وجتي قدان تكو وجراتي تا
tarsimoo sanatti fayyadamuudha. Oromiyaan raayoo jalqabu tarsimoon tokkummaa uumuu kuni naannoon tokko naannoo biraa deemee jajee waan achi jiru jajjabeessee gargaaruun hin jiru ture biyya Itoophiyaa keessa. Yeroo jalqabaatiif pirezidaantii Lammaa Magarsaa fi Dr. Abiyyi Ahmed asii ka'anii naannoo Amaaraa deemanii yeroo sana namni raajii jedhe tokkoffaa seenaadhumaan walitti dhufeenyi gaariin hin turre Oromoo fi Amaaraa gidduu jechuudha. Oromoo fi Amaarri wal loluun immoo mootummaa duraanii biyya Itoophiyaa bulchaa ture kana uummatoonni gurguddaan kun lamaan yoo walitti bu'an nuti nagaan teenya yaada jedhu filoosoofii kana fayyadamanii turan. Diinni qe'ee uummata Oromoo dhaaluun qabeenya isaa saamee bare ammallee abdiin kutanne tarsimoo qoqqooddaan tokkummaa uummata Oromoo diiguuf halkaniif guyyaa dhamaa jira. Lafa Oromoo dhiibanii lafa bal'ifatu. Isa sana keessatti immoo warreen gaaffii uummata Oromoo fi uummati Oromoo qabsoo isaatiin gara aangoo politikaa harka isaa galfachuu fi sirna cunqursaa kanarratti irra aanuudhaaf sochii wareegama bal'aa Oromiyaa guutuu tokkummaadhaan gaggeeffamaa jiru kana arreest gochuu yookaan of booda deebisuu ka jalqabame waggaa lama sadiitti jalqabee ka deemaa ture. Kana lamaan jechuudha. Ka wal qabatee deemaa jiru. Inni kun haala har'a jirru kana keessatti haala jijjiirama hafuura namaa kenne kana Oromoofis jaarmeelee siyaasaafis saboota biraatiifis kan kenne kana riversi gochuu yookaan boodatti deebisuullee kan of keessatti qabatu ta'uu isaati amanna. Waggaa darbe waan lolluu beekna turre har'a garuu abbaan lolluu beekna. Qabsoo keenya kallattii tokkoon deema ture waggaa darbe. Diin irratti warra nu waajjiru irratti warra nu saame irratti. Warra eenyummaa keenya cabse irratti warra nu salphise irratti ture har'amoo eenyu irratti bulaa jiru walii keenya irratti caalamnee irraa dastaanaa jiru kanaaf kun dhaabbachuu qaba. Kanees lafti dhukkuba keenya iddoo tokko waan ta'eef namni hunduu achuma laala. Namni hunduu garuma sanatti quba qabee iyya. Har'a ni dagatame. Har'a eessatti qubni qabamaa jira walitti. Quba walitti qabaa jirra har'a. Har'a walirratti xiyyeeffataa jira. Kanaaf nuti iddoo gama sanatti quba qabuudhaaf xiyyeeffachuudhaaf qaamni bira ajandaa yeroo hunda nuulaachuu qaba. Yoo sana taane malee quba walitti qabachuu keessaa nuti hin baannu. Yoom daganne jiran waggaa tokkollee hin fidneef nuti. Har'a namni keenya quba walitti qabuu jalqabe. Oromoon. Quba walitti qabu waggaa tokko illee tun ga'ii walitti galagalle. Kan nu dhibootoo jiru maal isheen wal dhibani maal isheen wal qoodani waliif yaaddoo ta'uuni ba'aarratti maxoo waliif dabaluun kun maalimee humna wal dhowuun kuni hagamuun hin deemsisu hawaashuun hin ceesisu yaa ijoolle maaloo maaloo. Waan ofii maaloo dhiisu wal sakaalu cimsan si caalu madaamu goleedha taatu summiidha yoomittu beekne wal komiif keenye maaloo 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 maaloo. Diinni akkumatti barate tokkummaa Oromoo gooluuf garaagarummaa paartilee siyaasaa Oromoo gidduu jiruun uummata Oromootti dhufee jira. Paartileen siyaasaa Oromoo utuu yeroo ittiin kennin walitti dhufeenya isaanii cimsuu dadhabuunis diinaaf waan haala mijeesse fakkaata. Jijjiirama kana keessa rakkoon jiraachuu isaas irratti walii galee rakkoon kun immoo tokko keessoo keenyaatii madda lammaffaan immoo warri jijjiirama kana hin feene haalli duraa akka itti fufu warri barbaadan rakkoo kana akka isaan uumaa jiranis barbaada. Haa ta'u iyyuu malee ammas. Kana nuti ormatti quba qabuu hin dandeenye. Ormi nu caalee, yaada nu caalee, ogummaa nu caalee, mala nu caalee nuti walitti wal dorgomsiisuu danda'eera taanaan ammas caalamnee jiru. Waan ittiin of jennus hin qabnu nuti uummata guddaadhaa, uummata akkanaati, uummata beekaadhaa, beekoo qabnaa, jaarsolii qabnaa, abbootii amantii qabnaa, abbootii gadaa qabnaa maal waan jennu hin qabnu.
نجالني ونلوجي سلطانا نرز ونلوجي سلطانا نجالني مالسا تجار سولين كينيا مالسا نيتي وغنتون تكينيا بيكتون تكينيا يسجو أمس ونلو لتانا جيجو خلو ياركي لغرو كنا نوتي أمم كم تكوف توكو تاني أبا سياسا يو تاني أورومو تكوم سو يون دندي أورومو دام نغالا چو يون دندي فايدان كم أورومو كانو بنغال واجو Enyung kau betul ni, matu mala lo orang ada dah belate, lo waras dia semua. Orang bukan negara kita. Kalau sesuatu orang bukan negara kau, harus kau. Exactly one, ibu bakalan dapat. Negara kau, hari ini sudah kita jauh menikah. Ya, dua udah kita jauh. Anak kan ayah desukan. Partilin siyasa Oromo, enjifanno Oromo galmangauf, tokkummaf antumma ummat Oromo, dursu gafat, akkayonni dubbatanitti. Maad adu duba rakannutti dufe tokko wanti nuyi ranfachu nura jira tokko jira. Sila kokwai kokodani bulchu yanne rathasov nejirramiti, adam biye kana ture maad a sena Tabota Oromo kana siyofu na ne ilale sena sana tini asgani ramfa chundandeni. Taboni Oromo kuni enyutu ume atamiti fafacha udanda ani. Jeteyo ilalte duduba sani debite maliti debina humda Oromo chala kabenya kabu ango kabu nunuko udanda ututure. Kanavtu achimada. Isatu dufe as gehejir amma ormo yo wali hingala ta ga amma mboda kana fita chuka bargeta kana ndura dinatu qode akasakasati nukai amma mboda nu barbaaki sa qodamne kasita unkuni jechu qabu wanti san ujjechu qaban kayso ufitti garagaru ma qabachu ndendan because namni samun isa hala daddati yad garagaru ma sanagaru والكوكودو في التفايدة من قبل أوكي ويتقراغر ما قبل حسو أسرت والدنون دنداني في المات التلياتشون دندو ياد إساني إساني درقما كوباتو كوكبات تلياتشو دن قبلت ديمي ديمي قرو دينا بروك أبدامو أكسوني ستين سينيف غافا دينا وجي والمومتو توكوتو دندو قبل كون أرمي أكو فافنو جتو بيجتي بوتو فجتاي جو توكما أمت أرمو انجفنو ساولين تكسوف Partilin siyasa Oromo tersimo qabso walini qabachunis oji burati marin partile siyasas giddu galesisa kan tora jarmele siyasa qabsis worri walitti makamu dandan walitti makamu worri mo waltum sani addadata ani jiratanis waltum sudan hata oti imma Oromo fi gafi umma Oromo fi danta umma Oromo kafakkatu hundisani ka ilalu rattimo hundi ka irratti walin hojjetu tau kana irratti hasof nirra dabilen Oromo hammadan da anitti walubachu barbaachisa waldagawu barbaachisa hammadan da anitti qabson sabasani esegeese rusana qabso kana galana gudda garagale kana nudi siti adunya yuwa tau Orang kenyang satu, kerja rumah ke kerja roti bare, kerja kerana beli sana buat. You boleh je charge ru, orang tu nomor kena you kena je charge ru. Yang kena nu tu kuman abli orang mau, afan itu baca dua atau entah ni hujir roti, dijiramu tu rajin. Strategi insan itu fayda muka ban. Dini ni kan ke dini kia, walin je cuci dendah muka ban. Because جريكون إلمان أبباتو كوتي إلمان هادتو كوتي وان إسان ديمانيف أورومو ركو كي ساباسو داف ميرغا ديمقراسي إسا قنفتشي سوف أبباك أبينيا سبوت شوف أكريت كاسي سنتي أببا فت إفلتي أببا فت إبوسي ميرغا قوتو أرغتي بيجيكان خيستي أكجراتو في ماكيفيلين جتشما ساتينا كيروت يروكامو كان غووم سنكو قودي بلتوفيدو ورقو قودموف بلبلساني بنن برباد دچو قبجل خناف امني ورمو ترسيمو قو قودة جلاب لسوموف ترسيمو تو قمافا يدمودان امنا قبسوسا چمسجو موسيقى
sammaka ajiru kana laga ceuda fi tokofa samni kenya tokota e chochuda af burte sada samni walire samni waldige samni wajin abachu dadabe laga ceun dendau qabson sa laga ceun dendau blises baun dendau wagadi baf meka ergamatu remas kanumafa wori baranis debeni angoti debene sinerganna sembinna singurgurratti kanab demu dema yuta jagana tokuma sabakenya gubatundi kenya madendenye tojechura harras worra bratu drive nu goda jira drive nu goda juro ammas wanu ma isa yaden tu oromia keset oromian dire warana terras kalesas dire warana turte harras dire warana ti bohus dire warana goduda nanno kana ta yadama jo ummata kana walfichi sisuda warri kumataman ban harralle naga qabu malta naga jirata jiru kalesa so bandu nu harras kan du'a jiru nu har kuma kenyat nun debisen wajjesa jira jar solina kuma magmak tankarana mala fasarina bidega qammatti kan jedamu kun lafa kenya gurfan faratta debisu abidde mali fasarin sarina bidega qam dona bijret taga qammatu nami lafa suci mata utur jirata kara duchu qabu duchu qabu sarin giddu galla dubbi bada sarin giddu galle jira kana walnyan nulli walnyan naba ummata gadi jiru ko hinus kasuma namni adana jiru mo wal mur min jannu kone to mata e walin ha sai yo ego branka bute ego branka bote yo du kuba du fa branka bote namni mana kana ke sa jiru wasto kurat wal da baje ya dinoni bayen oromia ke sa jiru kana romo jala tus kana romo jala nis kan itti fayyadamus kan itti fayyadamnes harka oromootin ibidda biraa qabachuu barbaadu kun immoo abadan sirumaa ta'uu hin danda'u oromoo yoo mammaaku maal jedhaa yartuun faandoo harree namatti darbiteet dhakaa nama darbachiistii jedhu yartuun faandoo namatti darbatte dhakaa guddaa nama darbachiistii jechuun gara biraatti waan xiqqaa dhaan si tuqxee waan guddaa si harkaa lafaan dha'u barbaadu qabsoon amma waggaa 130 gaafate amma asirra ga'uudhaaf waggaa 130 gaafate amma mu asirra ga'uudhaaf yoo kun duubatti deebi'e waggaa 150 jechuudha kan waggaa kumaatamaa lakkaa'amu nu gaafata jechuudha ummanni oromoo boru qaanii hin taane keessatti inumaayyuu waan duubatti hin deebine kana duubatti deebisuudhaaf yaala mataanaan qaanii hin taane keessatti deebina waan ta'eef abshaalummaadhaan bakka jirutti. Bannis ta'e yaaduun dirqamadha akka duriitti yaaduun sirriiti dur fakkeenyaaf ati akka beeksisu tokkotti yaadda yoo ta'e deebistee ofuma kee of gaafattee. Akka har'aatti yaaduun immoo dirqamadha. Akka addunyaatti yaaduun dirqamadha. Akka Afrikaatti yaaduun dirqamadha. Bal'istee ol kaastee ilaaluun dirqamadha. Bal'isanii ilaaluu kana keessatti gaa amma yoo fudhattee ilaalte gandummaa ilaalchisee akkamiin bal'isanii yaaduu jechuun maal jechuudha? Ani wallaggi kan kooti, shawaan kan kooti, baalee kan kooti, arsiin kan kooti, iluun kan kooti, jimmii kan kooti, shawaan kan kooti, kamisee kan kooti, harargeen kan kooti. Jettee godinaalee oromiyaa hundi kan kooti oromoon hundi kan kooti jechuun sadarkaadhuma oromiyaatti illee akkanaan haasa'uun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Paartiilee dhuma illee jechuudha paartiin haga maqaa oromootiin dhaabatee jirutti paartiilee hundi kan kooti abaa'oon kan kooti kaafaa'oon kan kooti ODP'n kan kooti abaa'oon tokkoome kan kooti paabaa'oon kan kooti garuu waan ofii immoo ni sirreeffatu malee hin ajjeesan ni sirreeffatu nama ofii hayyuu ofii. Beekaa ofii paartii ofii qabeenya ofii mana ofii maal godhu akkaataa ta'utti uummata sanatu sirreeffata gorfatee malee tuffatee jibbee akka badu godhee boolla hin buusu hin ajjeesu jechuudha. Uummanni Oromoo injifatus qabsoo bilisummaa isaa kabachiifachuu hin xumurre kanaaf injifannoo fi bilisummaa argate tikfachuuf yeroo mara tokkummaa isaaf dursa kennuu gaafata. Uummanni Oromoo tokkummaa isaaf tokkoffaa akka kennu lakkoofsa tokkoffaa akka kennu maaliif kan hundi waggaa dheeraadhaaf madadame tokkummaa isaatu diigame tokkummaa isaa eenyuun diigame alagaan laphee keenya beekti keessa keenya galte isa kaan amantaadhaan isa kaan lagaan isa kaan faayidaadhaan nu diigdeetti yogguu diigamnu isaan olumutu wal loola isaan nu araarsuu dhufu kanaaf inni jalqabaa tokkummaa ofii cimsachuu. Diina ammoo of sodaachisu. Wantoota adda addaa poostii goone diinaa ammoo of sodaachisu
waan baay'ee arganne kana hamma alagaatti dabarsineef diinatti dabarsinee kennu ciccine ammas ciccuun keenya waggaa tokkoof waggaa lamaaf ta'uu dhiisuu danda'a. Waggaa lamaaf waggaa kudhaniif waggaa kudha shanii digdamaaf dhibbaaf ta'uu danda'a. Nu amma kan jiraachuu qabnu qabsoo kana dhaabannee qabsoo waggaa hedduudhaaf malee waggaa qabsoo ji'a ja'a mul'ate ji'a ja'affaatti dhaamu ta'uu hin qabu. Maaliif Oromoo hundatti qaanaa waan ta'eef akka Oromootti Oromoo hundatti qaanaa. Oromoon Oromummaa dursuu qaba. Oromummaa dursuun dirqama hunda keenyaati. Maaliif waan jijjiiramu waan badu tokko dursitee jennaan yoo waan sun bade duukaa baduu dandeessa duukaa salphachuu dandeessa. Oromummaa waaqni hunda keenyaaf kenne garuu yoo dursite Oromummaan hin badu dhaabbatee jira Oromummaan jechuudha. Fakkeenyaaf ati ani ODP abdadheen yookiin Abaaboo abdadheen yookiin Kaafaa abdadheen yookiin Godinatti yoo fudhatte immoo ani Wallagga abdadheen Ambaalee abdadheen Arsii abdadheen Shawaa abdadheen waan jedhu kuni sirrii miti. Yaada kufaadha kun kana hunda kan walitti qabee jiru Oromummaadha. Neetworkiin cimaan uummata Oromoo kana tokko godhee bilisummaa har'a Oromoofis dhufee Itoophiyaafis dhufee gaanfa Afrikaa irratti fakkeenya ta'ee addunyaan ittiin dubbataa jiru kan fide Oromummaadha. Tarsiimoon tokkummaa qabsoo karaa nagaa walqixxummaa demokiraasii fi ofiin obbolchuu uummataatti amana. Waamara marii fi hirmaannaa uummataatiin hiikuu filata. Tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu immoo uummata walitti buusuun miidhaa hawaas dinagdee fi siyaasaa biyyarraan ga'uun goolii uumuudha. Aangoo fi dinagdee to'achuun humnaaf meeshaa waraanaatiin uummata garboomfachuuf abbaluudha. Kanaaf tarsiimoon qoqqoodanii bulchuu uummata Oromoo angaarraatti aarsaa kaffalchiisaa kan jiruuf yeroo ammaas tokkummaa uumamee injifannoon ittiin argamillee raasuu irratti argama. Kana waan ta'eef uummanni Oromoo eelaa tarsiimoo qoqqoodanii bulchuu isarra ga'e kana keessaa ba'uuf gamnummaan qabsoo siyaasaaf dinagdee isaa wal simsiisee deemuu gaafata. Bilchinaanis irratti dammaquu barbaada. Tarsiimoo qoqqooddaa qolachuuf abadan lamuu jechuun tokkummaa isaa yeroo kamuu caalaa cimsuun diinatti agarsiisu. Inni tokko ijaaruuf kaata keenya ni tokko diiga balleessee baduu fiiga. Inni tokko yoo fayyuuf jedhu keenya ni tokko diiga yaajoolle kana yaada yeelala eessaan rafee bula. Kan nu dhibootoo jiru maal isheen wal dhibani maal isheen wal qoodani waliif yaaddoo ta'uuni ba'aarratti maxoo waliif dabaluun kun maali mee humna wal dhowuun kuni hagamuun hundeemsisu hawaashuun hin ceesisu yaa ijoollee.